Kamiran be. Farsona way trainer gadde. Farsona ni buka da male. Wow, farso barida. Buka da ku. Mal farsona kasi bal buka da male. Waya da kenya kana. Camada. Kotu farso adun. Nagesu. Beta nama kana. Ndum tu kufa saja. Apa? Oh, nagartu. Adu duga ka. Kaki lagi saya karena rawa mati duga tadi. Mala duga ni, mal. Mutu bahasa duga kan? Shekana duga. Coba duga aja kan sana kan? Untuk bahasa ayu mo. Stay akan mimnya. Baye miya. Shima kana na bustene gela kisi kuno fitera lakina ada balika kanat. Na fidi ko. Lega detam. Anon lakov ni mali. Farfana yana lakama. Amar de lakov ni. Malakam laka. Lakov ni. Matura. Kun kan gurgura mu malika ayana miti. Ayana nyusin jadar. Malo romono ala gasa bakke yukuno nyaachio base gaddi sa sem farso shekana. Oromo wa kesu malani wa mani mana top gashantu. Amma jirenya nama owe sa kana odutin intana nan godina da kati na fida kana. Amma sa jogi to ko da bala. Nyata palidi. Nyata sfida. Nyata sida balla. Nyata. De palidi be amale. Malakam kanatti buta fida dur. Mala sofi. Abe? Fide. Illa kofne jette? Mal laka. Toko illa kofne? Lakov ni to ko da ka fida memma sinda bala. Amaru de sama nyata simbet. Malakam. Matura. Ayana da marra. Amaru de sama nyata simbet tanani. Abba ko miti hara ko miti kani. Ayana ko tu dugi si bamba. Amma double tumon double tan. Hanafi? Sadudde kafalidi suutate deebbaatamo maalsiyo yarem. Dabalane nama sinu isaati nan sokkan. Akkasira. Akkas. Dafama. Sakafal isa deemu duma sa kana fitte dafi kafal. Ayyanan kaf. Manta tan ayyanan. Ayyanan mar. Ayyanan akkamitti kaffalamu. Taagadi jere tasgabbay. Maalin gore. Taagadi. Eewu dugi jere. Def. Ayyanan mar. Ayyanan isa kisi jiru waan kisi jiru. Injiru waa tokko kuno. Waa duddees waa nyaattes hin beektu taanan bakka dhattus eessa kadhattus hin beektu taanan dirqama waan hojjetteetti adabamuu qaba. Maala waan birriin qabu. Argaa jirtu birrii bakka caala. Kuno ishee kanan qaba. Birrii bakka caalaan si jedha. Birrii lubbuun caala. Lubbuu caala. Lubbuuyyuun caala. Lubbuun caala miti argitee bakka. Eeyyee. Kanaaf deebii qaba. deebii. Sila